amanadhu Waaqayyoon. Waaqayyoon amanadhu. Amanannaan kee Waaqayyoon haa ta'u. Amanachuun kee Kiristoosiin haa ta'u. Macaafa Ermiyaas boqonnaa 17 lakkoofsa 5 irraa kaasnee gaafa ilaallu ammas Waaqayyotti fufee namni nama amanatu jabina irree foonii kan abdatu inni abaaramaadha. Inni abaaramaadha. Inni maalidha? Abaaramaadha. Kanaaf jabina irree fi amanachuun, humna fi amanachuun, nama amanachuun, namni akkasii kun dubbii Waaqayyo maal jedha? Abaaramaadha. Abaaramaadha. Inni akka muka baala irraa harca'ee kophaa isaa lafa onaa keessa dhaabatee jirudha. Akka muka lafa onaa keessa dhaabatee baalli irraa harca'ee akkasidha. Namni akkasii jedhee fakkeenya fudhatu. Inni nama akkasiidha. Isa kophaa jaaju akka lafa onaa keessa jaaju kophaa isa jaaju biqilaan lafa onaa keessa dhaabbatee baala hin qabne firii hin qabne kan akkasiidha. Kan firii hin qabne lafa onaa keessa kan dhaabbatu kan akkasiidha. Namni maal? Namni nama amanatu irree foonsaa kan amanatu garuudha. Lakkoofsa 7 irratti gaafa ilaallu garuu boqonnaa 17 kana lakkoofsa 7 irraa kaasnee gaafa ilaallu garuu namni ana Waaqayyoon amanatu jedha. Garuu namni ana Waaqayyoon amanatu, Waaqa kana namni amanatu, Gooftaa kana namni amanatu garuu namni ana Waaqayyoon amanatu ana duwwaattis kan of kennu haa gammadudha. Haa gammadu inni Waaqatti of kennu, inni Gooftaa kanatti of kennu, inni haa gammadu. Inni haa gammadu. Inni haa gammadu. Inni haa gammadu. Namni akkasii akka muka yaa'a bishaan qarqara dhaabamedha. Bonaa gannammoo lalisa. Bonaa gannammoo lalisa. Inni nama akkasiidha. Inni akkamii? Inni Waaqa amanatu. Mukichi ho'i yommuu dhufu hin sodaatu. Hin sodaatu. Bishaan qarqara dhaabameera. Waan sodaatu hin qabu. Yeroo yerootti immoo hin lalisa. Caamsaan immoo isa yaaddessu. Caamsaan isa yaaddessu. Yeroo yerootti immoo ija hin godhata. Isa amanadhu. Waaqayyoon amanadhu. Amanannaan keessa haa ta'u. Waaqa amanadhu. Foon kee amanatiin, guddummaa kee amanatiin, qabeenya kee amanatiin, Waaqayyoon amanadhu. Liqimsi dhugaadha. Dhugaan birmaduu si baasti. Liqimsi.